kun bakko geyonni fi awasni rakko faya kabu akafratu bara kuma lama fafur agam bora taim wagga frim boda ijarsisa bri milion digdemi saddeti olin tumurame oji egalim hospitala ammayam kanma presidenti tantu fi kindesitun klaster awasu madde taibasan ummatichan bagagam maddani faya kesanif bakko gesota ittimari siftan argattan jechun garo hospitala ammayadu fun ebisan Hospitala bantu jedama edona mai targam nukun gudina shawa kibalita anatole kesatti kanargam yotau hospitali bantu kun ojinisa dagam burata e kanegalame barakuma lamaf afur ojinisa e galame barakuma lamaf sagal ojinisa tumuramun tajila e galame sirne ba kanaratti argamun kesmotan baganaga nuftan tajilam tota hospitala kanenin mo bagagam maddan kanjiran bulcha bulchin sagudina shawa kibalita obbobay sa kumati akko obbobay san jiranitti roma kanam gudinicha tolin genzi bufata faya percentage bagayra jechun kayon motuma lakko sabayi so son tein tajila kita sirrin baballisu dajiran fedin kenya faya de umma ummata kenya ummata faya miso mafdabatu firmat jijirame argud Hogganan biro eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaas hawaasichaaf erga baga gammadanii dhaaman. Itti fufuudhaanis yeroo ammaa akka naannoo Oromiyaatti buufataalee fayyaa 1,400 olii fi hospitaalonni 79 tajaajila irra jiru 12 immoo tajaajilaaf karaa irra jiru jedhan. Hospitaalota yeroo dhihoo hojii eegalanii fi eebbaaf ga'an keessaa hospitaalli ammayyaa fi baantuu tokko ta'uu eeruun. Dhuftanii ilaaluun jajjabeessuun itti fayyadamuu sinirraati eegama. Hanqinni bakka jirutti itti siqanii cimsuun sinirraatiin eegama. Hirmaannaa adda addaa taasisuudhaan kutaawwan dabalataa yeroo barbaachisanitti maallaqni yeroo barbaachisetti bira dhaabbatanii akka mucaa keessanitti guddisuun gara fuunduraa immoo kan dhaabbannee nutis hojii biraa akka daballee hojjennuuf haala mijeessuun uummata keenyarraati karaama baratameen sanarraati ni eegna jechuudha. Keessummaan kabajaa sirna kanaa fi pirezidaantii ittaantuu fi qindeessituun kilaastara hawaasummaa Aadde Taayibaasan. Ummanni Oromoo qabsoo hadhooftuun erga mirga abbaa biyyummaa argate as xiyyeeffannaan ummataas ta'ee kan mootummaa gara dinagdeetti ta'uu qaba jedhan. Mootummaan naannoo Oromiyaas qabsoo hidhannooti walitti rakkoo hawaas dinagdee naannichaa furuuf cimsee hojjetam hawaasnis tumsa sarraa eegamu taasisuu akka qabu dhaamudhaani. Mootummaan naannoo Oromiyaa akkasumas dhaamni keenya ODP'n boqonnaa cehumsaa kanarratti hojiin murteessaa fi ijoon xiyyeeffannoodhaan inni hojjechaa jiru hojii haas dinagdee uummata Oromooti. Kanarratti wanti xiyyeeffannuuf qabsoo keessatti uummanni Oromoo waggoota 150 ol aarsaa hedduu aarsaa qaqqaalii kaffalee jira. Haa ta'uuti boqonnaa qabsootii gaditti ilaallamuun kan isa irra hin jiraanne hiyyummaa fi duubatti hafummaan naannoo keenya keessatti qabeenya osoo qabnu humna iddoo osoo qabnu har'allee rakkoo guddaa ta'ee jira. Kana hundi irraa furuuf yeroo ammaa kana mootummaan keenya uummata isaa wajjin ta'uudhaan hojiin misoomaa fi hawaas dinagdee uummanni keenya gaafachaa jiru sadarkaa har'aa kanarratti hiyyummaan hundeedhaa akka buqqa'uuf hojiiwwan babal'aa hojjechuu irratti argamna. Ogeeyyotaanis gara laafummaadhaan uummata keessan tajaajiluu qabdu jedhaniin.